Oromoon sadi waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Lafti amma irra jirru lafa warra Tuulamaati. Warri Tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran. Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Nagaan gaanfa Afrikaatti dhufuu ka danda'u yoo Oromoon dhugaasaatti deebi'e qofaadha. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhate. Warra jabaatee isa caalutu lafa isaarraa fudhate. Isin sodaattanii Maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammata hin du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'u barbaaddu ta'ee hin ta'u garbummaatti haftu malee.